Kunoo obboleeyyan kiyya amma hidharraa gabbaane magaalaa Adan seenne sa'aatii 5 erga jedhamne booda magaalaa Adan seenne mootummaan nu qabdee nu hiitee turte inshaallahu ta'ala nu amma gartee hidharraa amma yeroo ammaa tana gabbaane jechuun obboleeyyan kiyya. Ashama harka fuuna kana madda adda qabdan beeku keessanuu bakka jirtan salaam tattee jaalala tanuu irraa furtu simbira hageessu isin jecha. Egaa obboleeyyan kiyya alhamdulillah rabbil aalamiin nagaan Adanitti gallee jirra. Kunoo magaalaa Adan jirra alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbi galannaa gahu kunoo magaalaa Adan tana fakkaatti. Ijoollee isaa ooftan jechuudhaan akkasitti gartee nu hidhanii hidhaa turree dhufne amma immoo garuu hidhaadhaa baane nagaan magaalaa Adan seennee jirra. Alhamdulillah rabbil aalamiin magaalaa Adan fakkaatti. Nasruu gola aartii Oromoodhaa galatoonfatuun barbaada rabbi jazaa kafaluu fi isaatu nama naa godhe akkasitti hidhaadhaa baane kunoo tanaaf obboleeyyan kiyya nagaan keenya jirraa baga gammaddanii magaalaa Adan geenye waan akka balaan nu godhatu as booda jarri tokko sanatti bilbileen na haddadaa jiranii tanaafuu inshaallahu ta'ala rabbi qabnaa waan inshaallahu ta'ala du'aayin haala nama gargaarti wallahi inshaallahu ta'ala rabbi hordallee haa eegu rabbumaan nama eega rabbi gaditti isin qabna isin olitti rabbii tokkicha qabnaa jechuun obboleeyyan tanaafuu inshaallahu ta'ala rabbiin nagaan karaa biyya teenyaa nu haa galchu rabbiin gartee nagaan gartee maatii teenyatti nu haa galchu jennaa inshaallahu ta'ala akkuma immoo ilmoo teenyaa dheebonnu kanatti haadha fi abbaan keenyallee nu dheebotanii rabbi gartee inshaallahu ta'ala nagaan nu haa galchu jennaa nu godhaadhaa du'aayin teessan nu qeebalamti rabbiin nu bira jira isinis gartee rabbi hordoftoota keenya sagalee waraabaa jira biifa baaban akkasii obboleeyyan kiyya Abdurrahmaan xixiqqoo gartee na dararu jira ummaa biyya jira ummaan isaa kan jirtu ummaan isaa sanatti hafte ummaan tee sanatti hafte baay'ee ummaa fi baaballee amma booda na qabdaa jechuudha amma booda ummaa fi baaban keetillee na baaba ayyee ummaa fi baaban nayi tamaam habiibi ummaa fi baaban keenai akkanaati obboleeyyan keenya du'aayi mogoraadha ilmoo sana qilleensa irraan dhoyne baarrii gartee amma baarrii ni ka'ee jiran xiqqishoo gartee baaraatu ka'ee qilleensa qabajanii haga guyyaa takka lama sadii asuma jiraatan nu jedhani inshaallahu ta'ala rabbiitu jira du'aayi mogoraa isin jenna kanaafuu rabbi jazaa isin haa kafalu isinillee Oromooti haalan gartee nu bira dhaabbatu jirtanii haalan nu gargaaru jirtanii inshaallah rabbiin gartee nagaan biyya teenyatti nu haa galchu magaalaa Adan seennee jirra asuma inshaallah baharallee boruu fi kana baharallee isin daawwachiifnu ta'a yoo arganne inshaallahu ta'ala takkanaati obboleeyyan kiyya amma makiina hara bakka gartee yoonni jennutti deemuudhaa deemna tanaaf obboleeyyan kiyya asirra hara dhaabbannee makiina eeggatu jirra tanaaf viidiyoo asumaan isinii marre asuma dhaabbatee kaameeraa naa qabu jirullee biinitu kaameeraa naa qabu jira tanaafuu akka maalirra akka geenye akka nagaanidhaa keessaa baane isinii ibsuu dhabin obboleeyyan kiyya biinidhaan kaameeraa naa qabu jeeni biiniin kaameeraa naa qabe viidiyoo isin waraabu jirra takkanaati du'aayi saniin nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna inshaallahu ta'ala wanni hundi dabartee jirti hamtuun hundi dabartee jirti gartee warri asii bilbilee gartee nu laaltaa ni dhufu jirtaa si qabnaa maal jedhanis rabbi isaan haa qabu jenna inshaallahu ta'ala tanaaf obboleeyyan kiyya jajjabaadhaa du'aayi teessan nu godhaa jennaa du'aayin teessan nu bira dhaabbattee jirti akka ajaa'ibatti gaa inshaallahu ta'ala agartee nagaan gammachuu biyya keenyatti gallee roorroo hunda jalaa baanee waa hundaa'u seenaa keessa dabarre kanaa sonnu ta'a seenaa addaa keessa dabarree obboleeyyan kiyya amata guutuu boba'aa turtanii amata guutuu boba'aa turre inshaallahu ta'ala amma ogee bakka siiriin jirtu gartee dandaan siirii san balleessu dadhaban ammoo jalaa deemudha rabbiin gartee inshaallahu ta'ala nagaa biyya nu galchu maaliif jennaan nama tokko agartee taa'ee nama amatoo dhageesse nama saniin akka nama namanni gorsiidha yoonni gartee nama san gorsuu dadhabde gurri kan kee bakka dhageenyatti jalaa deemi jaa jechuudha rabbiin tanaafu nuti miciyyoo tana gorsinee dadhabne tana dhiiftuu miti erga nu dhiisuu didde immoo akka isiin gartee shirkii tana dalaydu irraa dhoorgine dadhabne azabne illee qabne miine illee dadhabne nama dhiisuu miti jechuudha tanaafu maaltu nu malare wanni nu malu miciyyoo tana biratti irraa fagaatudha jechuudha tanaafu obboleeyyan kiyya akkasitti miciyyoo tana irraa fagaanne jiraachuun wayyanneeti galuu biyya teenyatti galuu filannee jechuudha arra biyya teenya yoo taane namaa fi hiddaa fi aalii keessa jirra Oromoo sabni bal'aan gartee biyya jira miciyyoo tana gartee nurrallee roorroo gartee isin irra ta'utanallee nu gargaaranii nurraa dhabamsiisan ta'a jechuudha obboleeyyan keenya ammoo garuu asitti namuu garaadha yaada fuun dalagaa yaada ha dalagaa hin qabnellee miciyyoo tana waan inni gartee
aboon gargaaraa inneen ni bitama maallaqa barbaada sheeka tokkicha gartee sanii fi biini faa malee gartee namni kun hundinuu garaa ifii malee dadhabanii jechuudha takkaa'u biyya sodaatanii takkaa'u maallaqaan bitamanii nu bira dhaabbatuu didanii jechuudha obboleeyyan kisi bal'oo faa rabbi jazaa kafaluu fi inni gartee akka duraa san nu bira dhaabbatee jira haala wardaa bira dhaabbatee boodarra ifiifuu mashaakila biraa keessa seene tanaafuu gaa inshaallahu ta'ala rabbiitu jira rabbi gartee nagaan biyyatanitti nu haa galchu du'aayin isin nu gootan nagumaan baara kanarra isin haa dabarsuun hundaa fatanaa sadii qabnaa fatanaa sadeen takka gartee magaalaa sanarraa mootummaan adda adda waan ta'eef magaalaa sanarraa as dhufuudha magaalaa sanarraa erga baane gidduu sanatti sa'aatii afur moo sa'a shan hidhamne baane nagaan achii baane inshaallah ammoo tabiraa yoo tabiraa fatanaa bishaaniti jechuudha taasii dabarre fatanaa bishaanii sanatti dabaraa amma fatanaa sadaffaadha daangaa jabuutirraa daangaa Itoophiyaa seeruudhaa obboleeyyan kiyya tanaafuu du'aa teessaniin nu bira dhaabbadhaadha du'aa teessaniin nu gargaaraadha isiniin jennaa rabbiin jazaa isin haa kafalu rabbiin gartee fayyaa isin haa dabalu rabbiin rizqii guddoo isinitti haa kennu ajrii ramadaanaa rabbi isin haa qeebalu inshaallahu ta'ala rabbiin gartee isin kasaarsini inshaallahu ta'ala rabbiin gartee argataan isinillee biyya teessanitti isin haa galchu argata guddaadhani rabbiin kawaan qabne haa itti haa kennu hagartee haa qabus rabbiin irraa itti haa ida'u barakaa keessa haa kaa'u jenna obboleeyyan kiyya warra gartee dalagaa madaamirraa bu'u fedhus rabbiin irraa baasee rizqii isaa guddoo haa dalagachiisu jenna inshaallahu ta'ala rabbii jira rabbi gartee wal qabnaa rabbi gaditti wal qabnaa nu ol rabbiitu jira obboleeyyan kiyya namni rabbi qabu waan dhaben qabu gartee roorroo hamtuu beeka keessa dabarre rakkoo hamtuu keessa dabarre burjaajii hedduu keessa dabarre waa meeqa keessa dabarre jechuudha obboleeyyan kiyya beelonnes dheebonnes garree rakkannes garree hidhamnes garree tumamnes garree obboleeyyan kiyya azzabamnes garree maraannes garree waa hundaa'u garree jechuudha kanaa dila samboo ta'uu har'a magaalaa adan geenye rabbiin gartee warra ilmaan kiyyallee nagaatti na haa ta'u inshaallah adawii rabbi irraa qabu viidiyoo mariin jeeni anammoo gartee asiin waan isin irra jirtu akhbaara isiniif nima viidiyoo wanni marree gartee golaartitti yeroo takka gartee viidiyoo ol baatee akka bartu godhin jeeni bakka jirtu gartee akka nagaan jirtuu fi akka gartee nagaadhaan wal mari'annee adda baane akka isiniif qofan barbaada malee viidiyoo mammartee akka duraanitti gartee asin jira maarree fiti waan feete fiti biyyoodhan jettee rakkoo biraa akka seenne jee itti meetin jira kanaafuu gaa obboleeyyan kiyya akka gartee nuti adda beeysa keenya kana waan biratti hiyyaanneen isiniin jaa maaliif jennaan na warroottan tokko tokko gartee viidiyoo maranii wardaa Abrahaam Sidiisee deemee maal warri joos ni jiranii wardaan haala ilmaan kiyyaati hin dhiisu inshaallahu ta'ala ilmaan babbareedaa kana fuudhi manatti biyyatti na galchiisiitu naan jee kanaafuu dhiisuudhaaf hin deemu galatoomaa isinii jennaa rabbi jazaa isin haa kafalu warri gartee wardaa eessatti dhiifte jettanis wardaa wanni dhiisaf saniif malee waan biraati fi miti hamtuu fi miti akkanatti kaanee biyyatti galuun ni jajjabaatti biyyatti sunee kaaneen gallu achi deemetiin gartee haala mijjeessee fi akka isiin gartee nagaadhaan gartee bakka itti buutu qabdutti biraa jeeti. Egaa obboleeyyan kiyya kun makiinaa korree jirra meeshaa teenya makiinaa biraatu fe'e dallaalan deemu jirra meeshaa teenya makiinaa biraatu fe'e nu deemu jiraani akkasitti obboleeyyan kiyya naa fi biin kophaa baasa makiinaa xixiqqaa kana nu qabaniiti achitti deemu jirra amma iddoon itti deemnu kun gaa funduqatti deemu jirra alhamdulillah rabbil alamin gaa fatanaa hedduu keessa dabarree inshaallahu ta'ala makiinaanis baasa xiqqaadha kaameeraa duratti deemnee isinii marru ta'a duratti deemnee karaarra deemnus kaameeraa isinii marra alaa kulli haal isin rakkoo meeqa keessa dabarree dhaynee jirre jechuudha dhaynee hunoo magaalaa adan seenne hunoo makiinaa duratti kaameeraa isinii marru makiinaan akkana fakkaata keessi makiinaan hedduu bareeda maashaallah obboleeyyan kiyya akkasitti amma suduudan gara funduqaa nu godhametti deemne achitti Bilaali fi meeshaa teenya fi hunda kan walitti deebinu ta'a jechuudha obboleeyyan kiyya meeshaa teenyas makiinaa biraatu fe'e shaanxolee keenyallee makiinaa biraatu fe'e akkasitti hara funduqaa geessanii achitti nutillee makiinaan kophaa nu fuute hara funduqaa nu ooftiirtee jechuudha yeroo reefu viidiyoo dhaabbannee isin maraa jiru san makiinaa eeggatuudha akkasitti isin maruu jirra alhamdulillahi rabbil alamin fatanaa meeqa keessa dabarree rakkoo meeqa keessa dabarree inshaallah nu har'a tana booda gaa fatanaan gartee kara bishaanirra baanee kara biyya teenya galuu taate malee rabshaa abaluu wajji godhi eenyu wajji godhi ijoollee gartee biiftuu nutti goote san rabbi nurra haa qabu rabbi wal nu garsiisin rabbi wal afaan nu haa dabarsu inshaallah ijoollee san rabbi walitti nutti fidini rabbi wal nu garsiisin jechuudha argaa isaanii dandeessu akkanaa ta'e obboleeyyan kiyya inshaallahu ta'ala obboleeyyan kiyya jabaadhadhaa du'aayin teessaniin nu bira dhaabbadhaadhaa du'aayin teessan hedduu nu dalaydii waa meeqa keessa nu dabarsite du'aayin teessan rakkoo fi bal'oo meeqa keessa nu dabarsite asiin nu geesse du'aayin teessan gartee arrallee nu jalaanallee nu bira jirti
obboleeyyan kiyya daraa rabbii jaadha du'aa teessan nu godhaadha insha Allah taala rabbiin baaruma kanarra nagaan isin haa dabarsu jaadha baaruma kanarra nagaan isin haa dabarsu jaadha du'aa nu godhaa isin jenna obboleeyyan kiyya gaa adan baay'ee takka oomiti oo adan jechaaf gaa akkatti nu qullaa jaafoon deemu jira akkasiiti obboleeyyan kiyya nu laal Abdurrahmaan katti baqee gartee yaa'u jira alhamdulillah ala kulli haal gaa takkanaati waa hundaafu insha Allah bakka geenya fi bakka teenya bakka dhaabbannu maratti viidiyoo marree isin gadhiifnu ta'a waan irra geenya hunda isiniif himna insha Allah taala gaa takkanaati obboleeyyan kiyya du'aa teessanii nu bira dhaabbadhaa galatoomadha assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh